Ustaaz Muhammad Sabaa galatoomaa, jannataan Rabbi galata isinii haa galchu. Akkasuma warri nu dhagayaa jirtan hundi keessanuu khayrii Rabbi isinii haa katabu. Nuu fi isinii fi muslimtoota hundoorra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa milkeessee adduniyattis jaalala isaa irratti jiraatee aakhirallee ittiin galata Rabbii harkatu nuu fi isinii fi muslimtoota hunda Rabbi haa taasisu. Dhaamsi guddaan jiru waa haasawa dheeraadhaa miti. Sodaa Rabbii irratti jiraachuu wanni Rabbiin nurraa fedhu jiruun duniyaa gabaabduudha. Koontiraata yerooti. Guyyaan deemnu Rabbi biratti murtaa'ee maqaa dhawamee jira. Galmaa'ee jira. Nu biratti immoo wallaalamaadha. Deemuun beekamaa shakkii takkallee hin qabne, guyyaan ammoo wallaalamaadha. Guyyaa wallaalamaadha. Boru ta'uu mala, halkan idanuu kana ta'uu mala. Waggaa hanga tokko Rabbiin rahmata isaatiin nuu ida'uu mala. Ihtimaalaat. Ihtimaala wal qixa tahe jechuudha. Ka tokko tokkoon caalle jechuudha. Kanaaf yeroo hunda sodaa Rabbii keessatti jiraachuu. Diin Rabbiitti harka marannee toltuu yaadaa, toltuu haasawaa, toltuu facaasa'aa, nasharaa, hamtuu keessaa harka guurannee, sharri irraa fagaannee, Rabbitti dilaa'u irraa fagaannee, wal miidhu irraa fagaannee, kulli waan Rabbiin dhoowwe irraa fagaannee, diin kana tajaajilaa, da'awaa tana tajaajilaa, diin keenya bara'aa, hojjachaa, akkasumatti namas itti yaamaa jiraachuu nu barbaachisa. Waa'ee ibaadaarraa haasoynaa, dalagaa gaarii yogguu jennu ibaadumarraa kaati. Rabbi gabbaruudha, soomanaa, salaata, zikriidha, du'aa'iidha. Haadha abbaatti tola ooluudha, ollaa jabeessuudha, rahima maxxansuudha, haqa warraatii fi jaartiitii fi ilmaaniin dhaabbachuudha, jaartiin haqa jaarsaatiin dhaabbachuudha, ilaa akhiri. Uma islaamummaan itti nu ajajee diin jennee harkaa qabnu kanaatu al-a'maalu saaliha, hojii gaarii jedhamti jechuudha. Iimaana waan qalbitti yaadamurraa kaasee, a'maalul quluub, hojii qalbiirraa kaasee hojii jawaarihaa qaamaan dalagan hundi islaamummaa wanni jennu as keessa jirti. Nama muslimaa tokkoof hojii gaarii heddummeessuun barbaachisaadha. An yuksira min al-a'maali saaliha. Heddummeessuun dirqama. لأن العمر قصير والأجل قريب. Umriin teenya gabaabduudha. Beeylamni keenya immoo dhihoodha jechuudha. Addunyaa tanarraa itti deemna. Guyyaa kam akka asirraa butamnu, duuti nama buttu sun buttee nu darbitu hin beeknu. Takhxafuna al-mawt khaxfatan. Butameetuma namni ka ganama bayna ahlihi wa ashiiratihi, asrii galgala immoo bayna ahli al-qubuur. Osoo jala fiigan mustashfaa kaanii kaan ittiin fiigan as harkisan jechuu, isaan hayaatatti as harkisan. Walaa ilaaja wanni jedhan, hospitaala wanni jedhan, firri gamaa gamanaa, ollaan, is'aafni, mootummaan hundi bahee fiiguun kun hayaata kanarratti namticha as harkisu waan takka kaan namni lama wal harkatti qabee harkisu. Duuti immoo akhiratti achi harkisti, isiitu injifate, jara san injifattee harkaa buttee geggeessite jechuudha. Geggeessite jechuudha. Kanaaf hojii gaarii heddummeessuun barbaachisaadha. Furmaata isa malee ka biroo hin jirre. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Hojjadhaa, gaarii hojjadhaa je'iin yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi keenya. Rabbiinis gaarii isin dalaydan ni argaa. وكان الله سميعا بصيرا عليما حكيما. Rabbiin ni arga. Takkalleen isa jalaan dhokattu. Ta kophaa, ta dhoysine, ta iccitii, ta caalama jalaa dhoysine. Gaariin teenya, hamtuun teenya, badduun toltuun. Hunda Rabbiin argaa jira jechuudha. Alam ya'lam bi anna Allaha yaraa. Rabbiin ni arga. Rabbiin na argaan tun nu keessatti rassakamuu qabdi jechuudha. Gajjabaachuu qabdi jechuudha. Rabbiin shuhuudan irratti an Rabbii kiyyatti mul'ataadha jee nama keessatti gajjabaachuu qabdi jechuudha. Tanaaf toltuu yoo dalayne ajrii Rabbi irraa galata itti arganna, jannata itti arganna, hamtuu nurraa deemsifti ilma namaatii dogoggora keenya ka dabre, badii teenya ta dabarte nurraa hayxi. Waaqimi salaata xarafay nahaari وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات جبدو toltuu dalaguun badii namarraa hayti nama qulqulleessiti sababa araarama namaa taati jechuudha. Fadlii dalagaan gaariin qabdu keessa jiruu gaarii jiraachuu namni. Namni yoo gaarii dalage diin isaa jabeeffate islaamummaa isaarra islaamummaa isaa harka lameeniin qabate jiruu tasgabbooytu jiruu raahaadhaati jiraata. Bigaddi nazar tujjaara ta'uu danda'a, giddugaleessa ta'uu danda'a, hiyyeessa ta'uu danda'a. Sadarkaa qabeenyaa osoo hin laalinitti jiruu raahaa jiruu tasgabbii hayaatan xayyibaa waan jedhu. Hojii gaariitti rarraasa jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan xayyibatan walanajziyannahum ajrahum biahsani maa kaanuu ya'maluun. Itti kakate Rabbiin. Itti kakatee nama gaarii dalage dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u saalaan osoo addan filinitti garaagarummaa osoo hin godhinitti iimaana qabaatee gaarii dalage tawxiida aqiidaan isaa sirrooytee sanii wajji ibaada rabbiitti harka marate wahuwa mu'minuun aqiidaan isaa tolte wahuma lameen kana barbaachisa aqiidaan isaa iimaanni isaa tawxiinni isaa tole ibaadaa rabbii irratti jajjabaatee toltuu irratti harka marate osoo dhiira dubartii yanii addan filinitti falanuhyiyannahu hayaatan xayyibatan jiruu gaarii isa jiraachifna. Jiruu tasgabbii, jiruu gammachuu qabdu, jiruu hiraar hin qabne, xiqqoo qaban irratti alhamdulillaahi jedhanii warraa ilmaan isaaniitii hojii gammadanii gammadanii ibaadaa rabbiitiin dhaabbatanii haqa waliitiin dhaabbatanii jiruu gaarii, jiruu tasgabbii, jiruu nagayaa, jiruu gammachuuti isaan jiraachifnaa jedhe. Kana qofaa miti walanajziyannahum galata isaaniif galchina ajrahum galata isaanii bi ahsani maa kaanuu ya'maluun irra gaarii waan isaan hojjetaa turanii guddoon isaanii qopheessine immoo jannatatti aakiratti isaan badhaafnaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jiruun gammachuu dirqama mallaqa guddaa tujjaarummaa irratti rarra'uun qabdu. Tasgabbii irratti rarraate jechuudha. Namni yoo qabeenya fedhe qabaatee fooqii afraffaa shanaffaa keessa galee galgaluu harbii walitti godhe. Jaarsaa jaartiin. Ganamuu galgaluu yoo wal abaaran, yoo wal arrabsan, yoo wal lolan jiruun isaanii sun maanaan qabdu jechuudha. Yoo goojjoma nagayaa takka manuma qorqoorroo ka lafaa keessa galanii kifilma takka keessa galanii raahaadhaan gammachuudhaan gammachuudhaan wajji jiraatan santu irra caala jechuudha. Hazihi alhayaatu xayyiba. Nama muslimaa Rabbiin nama gaarii dalage nama muuminaa jiruu gaarii isa jiraachisaa akhirattis guddaa galata isaa galchaa jechuudha.